Ashama arkafun kun kopi arga dageetti kenya kopi arga dageetti kenya guyarani dubbi jola makabanera nesinto kofa ajecha tibana kana dargaggo amanuel wendimu maga ajeramu magala den bidolo ke satta dababa iratu ne nagenyatin ajefame akasumasi ebsa waldan kulkulota mana amanta tawadu ortodoksi yero darbe hala yero ratti basani kan sini walin turu an amanuel mangistuti waila ko yari yari te wajini angat umur sagan takinyati nuwalin tura yared baganaga nufde amanuel baganaga net ega koma hordoftur sagan takinyati ebsu yale dubbi hijon kenya guya harqa imma ajjecha dargaggo amanuel wandimut imagala dembidolo tikiptata darbe addababa yiratte ega maqa abator beti mesin sabator beje uniero shugutene mor masara tararafa mi addababa yitti ajjechan umna moto moto mate saratra wotera akasumas kana wajini walqabate guyuma sana magala dembidolot humna abator beje de ofwa muni namon nagalama rasasa amaniru enitoko du usada genye jira ega kan wa wajini walqabate marsre kya wasarate imi kun bandinan ka ajira me atwan karara malubatte saboda gara ittade made na imma manta wajini walqabate kasu jira me at ajjechan addababai ratti rawata misun hi komali sif kenne namon nigamto komal jecha jiru namni tokko yoma hangam yakawjete batasa yakawjete ngafata mu qaba male yakke ojjete fi murti kan kennu qabu mana murti ta eddo jirutti humni motu mai ate addababai ratti murti du'an adabamu kennu hindande warre tan jiran jiru gambranan mo akasumas yero gara gara humni abbator bejede ofwa mukun torbandar besa kuma yadannu gasessa sisai en yero ni marasa ratti gala jirutti balbala marasa ratti rukutame du'era gasessan obenni akasumas mucane gammachu mangasha jedamu akasuma humna addaman humna abbator bejede ofwa mukanan ajjefamir namoni na gambani galu de dabare kanafu barusa ta uqab warratan jedu jul me ata kamina gartemi gocha humni addafu de kun sif hi komali si kenna chirajal kamna iga manel akuma tanandura yadatu I think garaji alama fi walaka dura dimma wallaga kesati rawatu walqabate ajjechan gabal amarsani ajjesani ad refafudat ujechato turanin walqabate wantoni tanandura kaf nejer motumman shiftar addakani satasisu abban torbe shiftar da garenam ajjesu yojenne shanin shiftar da garenam ajjesu yojenne motumman sanira malti saddagoda motumman sanira addakan godu olantumma sira kabachisuda yojenne olantumma sira kabachisu jechu maljechuda serri hundafu alkitawante serru hundafu alkitawante olantumma sira kabachisu jechun namoonni yakkaraawwatanis ta'e namoonni yakkiratti raawwatam jarri lamaanu seera jalatti walqixayechaadha kanaaf namni kun dargaggo amaaneel wandimu jedhamu kun abbaa torbee ta'uu danda'a abbaa torbee ta'uu isaatiif addawaayidhaan marsite viidiyoon illee beera baayzoo anarraa baradhaa jechisiisanii addawaayidhaan marsanii shugguxii mormatti hidhanii rasaasadhaanii ajjeesuun kun amala shiftaati wanta naan dura dargin godhaato tureedha motumman shiftarra kan adda isa taasisu olantumma seera kabachisu jechuun ajjeesaniiti mito olantumma seera kan kabaj heera kam jalatti seera kam jalatti shifta nama yakkaraawwate nama ajjeese ajjeesi jedha seera biyya Itoophiyaa keessatti jira seera jalatti injiru kanaaf akkaataa kanaan nama kana gabaadhaan marsanii ajjeesuun mataa isaatiin yakka kuni har'allee maybe qaamonni kan raawwatan har'alleetti gaafachiisu baatu boru gaaf tokkotti gaafatamuun isaanii oolu waan kaleetti irraa barachuu hin dandeenye jechaadha tokko kan gaafiraatiin namoonni tokko tokko namoonni mataa isaanii akka mataa bufaatitti maratanii mana amantaa adda addaa keessatti yookaan immoo odoo waa'ee ilaalcha tokkummaan qabaatiin akka nama ilaalcha tokkummaa qabaniititti biyya tana diiguudhaa deeman tokko tokko marsariitti hawaasa sirratti saratti booda deebina qoy nanabini marsariitti hawaasa sirratti mucaan kun sila ortodoksii ta'eef qofa uffata mana amantaa sanbataa uffateetoo tanandura waan argameef qofa
mootummaan nama ortodoksii ta'e ajjeesedhanii kallattiin taane qabsiisuudhaan warra deeman jiru. Kanammoo uummanni keenya kanarraa baruu qaba. Kan maaliyyuu haa ta'uun amma namni ortodoksii ta'e musliima ta'e pirootestaantii ta'e waaqeffataa ta'edhaa miti. Namoonni kunniin biyyi akka diigamu warri barbaadan ta'e jedhanii warri kaleessa abbaa torbeetis ta'e warri shaniin bakka argametti ajjeefamu jechaatoo turan har'a namni kun dhugaa ta'u baatu wanni qulqulleeffanni jiru. Abbaa torbee jedhamee ajjeefameedha. Abbaanillee kan mirkaneesse kana. Kanaaf namoonni waan ortodoksii ta'eef du'ee jedhaniitoo warri finxaaleeyyiin tokko kan amantaa bakka hin buune mana mataa isaanii mana amantaa keessa godhatanii akkaataa isaaniin maarsariitii hawaasaa irratti gallakkisan jira. Kanaaf uummanni keenya namoota shira akkanaa xaxan kanarraa of eeguu qaba. Mootummaanis immoo ispeeshaalii wanni wallagga keessatti raawwatamaatoo jiru gara biraatittis kan hin argines ta'uu danda'a namoonni dararamaatoo jiran jiru. Olaantummaa seeraa kabachiisu jechuun ajjeesaniiti miti olaantummaa seeraa kan kabachiisan. Kanaaf wanni kun sirraa'uu qaba. Waan kaleetirraa barachuu qabnaadha. Tole yaareed anillee tariisa suutatti deemna yaadeen ture waa'ee dhimma amantaa wajjin wal qabatee ka'aa deemu. Sana dura amma dubbiin ijoo ta'e kan deemaa jiru maanni waa lama akkana marga masii kaasee namni nagaan ajjeefamaa jira. An namootin qaamaan beeku bakki naannoo sunis bakkuma dhaloo tokko saba ta'ee fi namni amma mana isaa dhufee bira sagawutti waa hubachuu dhiisuu danda'a. Hiriyoota wajjin kubbaa taphannee guddanne keessaa namni du'ee nama ajjeefame jira humna hidhatan kanaan jechaadha. Ammas mucaasa du'ee rasaasaan dhahamee du'ee kan gammachuu mangashaa kan jedhan sanas nan beekan mucaa. Amma maanni namni nagaadhaanii mootummaan nama haala naannoo sana jiru wajjin wal qabatee. Lammaffaa ammoo caasaa mootummaa diigamee turuu isaatii wajjin wal qabatee humni kun akka barbaade kan inni socho'u. Akka barbaade socho'uutu hin ta'in kana dura bara fincilaa yeroo qabsoon geggeeffamaa ture humni kun hin deeggarama maaliif ture kan deeggaramu akka tarkaanfii ergamtoota wayyaana irratti fudhachuutti kan fudhatamaa ture abbaa torbee pirinsipiliinsaa kan ture turaan jechaadha. Irra caalaa miidiyaa irrattis akka waan jabduu guddaa hojjeteetti kan yeroo sana kan yeroo isaan tarkaanfii fudhatan maaliif qaama mootummaa ta'anii kanneen ergamtoota wayyaana irra saba tarkaanfii fudhachaa turaniif jechaadha. Amma garuu isa bira darbe waanti ija. Amma nama nagaa nama jireenya mataasaa jiraatu har'an du'aa boriin du'aatti mataasaa namni ansarteen ta'aa jirama gara naannoo sanaatti jechaadha. Ijoollumti akkamitti ka'anii walitti muufachuudhaan. Yookiin immoo walaliinsa oolee bulee tokko inni jiraate lafaa ka'ee dhufe si dha'uu danda'a. Kanaa yeroo akka ta'u akkamiin dhaabsuu hin danda'ama. Wanti kun caasaa bal'ifateera. Yeroo kanaan dura akkuma yaadannoo mootummaan tarkaanfii irratti fudhadheera qabamaniiru namoonni abbaa torbee ta'anii nama ajjeesaa turanii dhiifama jedhee dubbachaa tureera mootummaan. Isa booddee dhufan ammas ajjechaan kun ammas itti fufee jira jechaadha. Tokko tokkoon namaarra jaarjitee egaa tokko tokkoon namaatiif poolisii tokko dhaabuu hin dandeessu yookiin humna tokkaa tokko tokkoon namaatiif dhaabuu hin dandeessu yoo tarkaanfii hadhaa akkasiin fudhatamuu baate boris itti fufuu danda'a hangamuu jedhu namni hangamuu gama seeraatiin kan itti gaafachiisu ta'u mootummaa akka margama kaaste gocha shiftaarraa mootummaa maaltu adda baasisa jedhu dhugaa lamni sun garuu akkama ta'u namni. Bakka tajaajilee gaafa yaaddudha kan yaaddu namni nagaan gaazexeessaan mucaan kun siisaayi mana isaatii ba'ee bakka oolmaa isaa olee manatti gaagalaa jiru achi boolisii si dhukkaa deemee si eegaa dhoolu. Mucaan kun mucaa dargaggoonni gad ajjeefame kunaan beekan riyaa kan nu gadiiti namni ta'ee eegaa dhoolu ofii kee qubaatti gaardii uummachuu hin dandeessu. Dhufanii yeroo isaan caasaa mootummaa kana to'achuu hin dandeenye. Hundaa'uun maal jedhan humni nageenyaa kan godina wallaggaa qeella wallaggaa lola geggeeffamee jedhan. Amma akka jedhan kana miti. Lolli geggeeffameennaan lola kanarratti miila dhoofne qabne. Namni immoo keessa immoo gaaffii baay'ee jira. Mana nama baay'ee madaa'e waan kanaan. Deebii argachuu akkasiin tarkaanfiin akkasii fudhatame caasaa manca'ee jiru kun tariin tasgabba'aa laata. Isa jedhurraa yaadanii ta'uu danda'a. Amma waa'ee mucaa miti kan dubbachaa jiru. Waa'ee dargaggoo Amaanu'eel wandimmuu miseensa abbaa torbee haa ta'u abbaa torbee dhiisu. Ana kan dubbachaa jiru abbaa torbee inni jedhamu sun inni nama ajjeesu wandimmuu nama ajjeesu haa ta'u nama ajjeesu dhiisu hin beeku.
kain dubba dusa kami abbatur beje me kan namana gaaje sisuni akkamina abnu sajedu ratti qabde serte desu ndendesu akkam gochu ndendesu isajedu na lal barbar ratti wonni beku qabdo tokko afakenya tarkafiya dawajennu mal jechu rada tarkafiya dawajechun olantumma sera odon sharafamin mirkane suda olantumma sera wantakka ke wonni takko odon sharafin mirkane suda qawwen biya kam kesattu hufnan ilmanama bitembeku gaf ilminama qawwedan gafa sodachistu qawwedan gafa morma gadi qabachistut haga qawwe bitatut ta esi yegachu danda harraf debita udanda buruf devinto olantumma siyasa eddo sani targachu kan dandechu dugafi dugajirufi olantumma sera yo kabachiste qof shirarra bilisataate eddo sanitti namoni du anijiru maqaabba torbetini siyato maqashanit haato namoni du anijiru gazetessan sisais qama abatorbetin du ejedame dagenyejira nusgabaafnejira kuniba enu gaddisisa ammasnu kanjennu namni kamiyu enyumma isa kaminiyu amantaadan adadan sabumma isaatin maliniyu ilminama du unqab kan kuni kankennef mirga umamaat mirga umama mirgi lubbu anjiraachu hera motummaatin mitkasi kennam mirgi lubbu anjiraachu mirga umama rabbi ganama gafa umamtu si kenneeda mirga umama kana fakkenyaf namoni biyoni tokko fakkenyaf namni nama ajjees ya ajjeefa mujidani warri murteefatan jiru seeratti kanaf hera biye kenya ke sattista e seera yakka biye kenya kan foye e baraku asagal sagal tami ja kan baye ke sattis namni nama ajjees ya ajjeefa mu articling je ajjeefa mu di kan sinje chaajiru wanti kun caasan sa man ebal le fatejira namni na gam mana baye galu ndendeñe caasan motum ma kanum dumati e gumso gochu ndendeñe garu akkam yote abata sa jedu ratti seeran abu ndendamne fact kun waadu gala fajiru le chaada qamni motum ma seeratti qabde de site kana dura qamne rajadani nawan gara kana kana ala tajjeese yani namon duga ba tron train abban torbenu jedani amma caasa kan barakai argu ndendesu burgama fetia jesu nda akkamina abatu dimi kun sajis amane ilma kata namichatu qotiyo yiqaba midan halkanya tayro bae qotiyo sanis lalet tisse sanis lalet atis intoltu kasitiksu intolu je edaba e nyori olantuma sera heddo zanit kabachi sato jiran arkisani bae nisani bar qulqullo rantani olantuma sera kabachi sujechun durati qulqullo ta uqabd serisuna sifis nama tarkafirat fudatu sanifis kita ta uqaba namonni kun jalattes jibite kan malaqan bitamani bosona galan akuma jiran tani tokkon tokkommo baratton university aban berkesa jirani kan himbek natis kanu mabektu kanaf olantum ma sera kabachisun akuma ndrot sinjedesun article takittin odon sharafamin olantum ma sera mirkanesu gafa dandenye eddo sanit wanjiru hiku hindandenye motumman gadibue ummata marisise ijolena chijurtukuni ba innisani dalatto tananno saniti ba innisani amansise or kallatti kaminu qama bosona kesa jiru kana amansise akka galantasisu yokanimmo akata amade majiru kanatti olantumma sera kabachisu jechun dursani worriti kamale egen gafa isan senani to ummata kesa to anakana fudatan mal egem yirumunda tarkafirat fudanne jirra barbadesne jirra ammanachu nakkati socho unjuru jeda yata uti dibban dibba motum mawan kana hinto atajennetille tilmamuni sokan dubbatunille sirrimiti baizoi kanaf amalle taukan qab olantum masera mirkanahu qabal tolemi gara karma wajin wal qabate mo marsreti awasarati ga wanti agenda kan bran kan kaadu fitokum manni namonni dur kadura shari ratti mafter kanfin fudatamu nabator beje dam ko ratti mafter kanfin fudatamu jedani kan afar saturan har amwas baani orthodoxy ta usaqufan daqni ta qofasa duwan amanuel ajjefame jechudan ishucham gara amanta tas jijjuru afmo qamonni ka animmo jira kun
Hordoftoonni sagantaa keenyaa wanti nu hubachuu qabanii nuti Amaanu'eel miseensa abbaa torbee haa ta'u abbaa torbee miti waan beennu isin qabnu akka abbaa torbeettis waan fudhannu hin qabnu. Kun dhimma qulqulleeffatamuudhaa qabuudhaa. Garuu dhimma kanaa wajjin wal qabsiisee mucaan kun daaqulii ta'uusaa maarsireetii hawaasaa kanarratti haamsa'aa jira. Akkasumas faarfataa mana amantaa Tawaahidoo Ortodoksii ta'uusaatiin footoonsaas manca'aa jira. Namoonni dhimma kana gara dhimma kan toopikii biraatti yookiin mata duree biraatti geessuu barbaadan mucaan kun ortodoksii ta'uusaatiin haleerraa irratti fudhatame. Ortodoksiin ammas miidhamaa jirti jechuudhaan baay'ee iyyaa jiru. Gama biraadhaan ammoo an dhimma kana lamaan sababu gadi fageenyaan beekuuf. Gaazexeessaa Siisaay waan nama dhibu keessaa ortodoksii ta'uu irra darbee nama mana amantaa Tawaahidoo Ortodoksii keessatti jechaadha. Quuqama guddaa qabu. Mana amantaatti fooyyessuudhaaf kanneen akka garee sabakaa gubaayee waan akkana jedhamu keessatti kan nama hirmaatu nama akkasii ture mucaan kun jechaadha. Dhalootaa mucaa bakka gidaame jedhaniidha. Nama hirmaannaan garaa qabu ture. Garuu namni takkas ba'ee mucaan kun kan ta'uudhaaf Siisaay gaafa kaleessa humna abbaa torbeetiin ajjeefamu. Ortodoksii ta'uusaatiif abbaan torbee ajjeessa illee dheedamni waa dubbate hin jiru jechaadha. Har'a immoo mucaan kun immoo abbaa torbee dheedhee gaafa ajjeefamu ortodoksii ta'uusaatiif ajjeefame jedhanii waan ta'e keessaa ajandaa gara amantaatiin walitti buusuu namoonni harkifachaa jiran jiru. Finxaalayyiin harkifachaa jiran jechaadha. Amma baay'ee ishuu ta'e kan sooshaal miidiyaa irratti kan socho'aa jiru dhimma kana jechaadha. Biyya kana keessatti booddees waa'ee ibsaa waldaa qulqulloota mana amantaa Tawaahidoo Ortodoksii wajjin wal qabsiisee hin kaasna. Gamas gareen jiran mootummaa rakkoo keessa galchuuf jecha biyya kana rakkoo isheen keessaan baane keessa galchuudhaaf tattaaffachaa jiru. Keessumaa dhimma amantaa wajjin wal qabsiisee jechaadha. Ajandaa argatanitti mootummaa cinqisiisuuf jecha mootummaa akka nafuura godhanne gochuuf jecha waa'ee dhimma amantaa dubbisaa harkisaa jiran kun garamitti nu geessaa nu baasaayi isa jedhurratti waa dubbanne saboodde as dabarra. Amaanu'eel asirratti dhugaa dubbatte ati gaafa gaazexeessaa Siisaay fidaa rukutamu maarsiriitii hawaasaati irratti akkaataa kana dhaadheessine. Namoonni kun wanti ajaa'ibu keessaa warra amantaa hin qabne finxaaleyyii amantaa warra amantaa hin qabne amantaa san akka golgaa wayiitiitti fayyadamanii haguuggii wayiitiitti fayyadamanii amantaa san keessa taa'anii. Amantaa saniifillee baay'isuu faayidaa wayituu hin fidan. Inuma amantaan sun akka jibbamu taasisu. Malee jarri kun namoota even keessa darbee warra finxaaleyyii sabaati. Mana amantaa keessa taa'anii finxaaleyyummaa sabaa isaaniitti warra gaggeessaniidha. Ummanni keenya waan akkanaa kanarraa barachuu qaba. Fakkeenyaaf ilmi namaa kamiyyuu du'uu hin qabu. Namoonni kun dhuguma nama amantaa qaban odoo ta'ee waan ilma namaa ta'eef du'uu hin qabu jedhaniitu mormuu qaban ture malee keessaa piik godhaniito sunis yoo ta'e Siisaayis yoo ta'e gaazexeessaa Siisaayis yoo ta'e nama amantaa ortodoksii Tawaahidooti. Mucaan kunis nama amantaa ortodoksii Tawaahidooti. Asaanti achi aantiin kun eessaa dhufe? Ijoolleen lamaan kun Oromoodha yoo gara sabummaatiin deemte. Isaan kanaa miti kan barbaadan? Isaan kan barbaadan akkam gooneet mootummaa cinqinee jilbiiffachiifne harka kennachiifne. Mootummaan amma bitaatoo jiru kun nun fakkaatu waan ta'eef kan nu amanne qofa kan nuti amanne qofa kan nu ajajannu qofa kan afaan keenya qofa labsu akkamitti finna adeemsa jedhu san kan jalqaban jiru. Gareen isaanii mootummaa ce'umsaa dhaabna warri jedhan miila isaanii tokko mana amantaa keessa hawwatanii warra deemaniidha. Warra kanatu waan akkanaa hojjetaa ta'edha. Kanaaf ummanni keenya asirraa barachuu qabaa. Wanni akkanaa kun sirrii miti. Borus nun baasu. Akka amantaatis ta'u akka ilma namaatitti waan nuuf hin taanedha. Kana kanan jedhe. Tole gara mata duree keenya isa lammaffaatti deemna. Egaa tibbana kanaa waldaanee qulqulloota jedhee kan of waamu mana amantaa Tawaahidoo Ortodoksii keessatti dhimma haala manni amantaa keenya keessa jirtu laalchisee ibsa jedhee ibsa baasee jira. Egaa ibsa kanarratti abbaa dubbii abbaa ejjennoo abbaa ja'a kan qabudha kan baasee ibsa kana bahuu isaatiin dura akkuma hundi keenya yaadannoo yeroo darbees kaasnee dubbachuuf yaalii goonee jirra. Paatriyaarkii mana amantaa Tawaahidoo Ortodoksii kan ta'anii Abuna Maatiyaas akka naannoo Tigraay keessatti gudeeddaan duguuggiin sanyii raawwateera. Akka itti dubbadhu hin dhabee.
anu kwamfamin jira jirani dubbatani dubbachun sai yade tama kanu ma jiri wal qabsi sai ga wal dan kulkulu ta jire kan ofwa mu kun mo ibsabaye jinno ja of ke saqabu basija kana ke sa ni tokko manna manta yaro amma gudan sarati argamti kan jedu kun dubbe cimada inni brana mo rakko nagenya umamu fukara boda motumman debi kennu abusatin rakko nagenya umamu fi mu rakko nagenya biya kan ke satu mu motumma itigafata mata kan jedu of ke sa qabaqabiyin sa kun me duga qabata man biyi kun kesuma mu manna amanta kun yero sirni wayyare turisan yero kale akabar badan bani angota motumma kan fi injidan harra amara capsnera mana manta ti capsudu wanu afe borimmo mana manta ti capsnera amara capsunu afe ani gafasan fokkoraturan gafasan ada chaturan waldan kun turte tibi kana ke sai chada duguma ega sirni doktor abiy ahmad ufe manni amanta kun mata gacce bade majiramo mal barbadai duguma godan sai jechu sun ma akaminu battati isodon kasini ndura mali rawdo kani natti tola jar kun yali biyadi guda mana amanta ke satti even mana amanta sambakkan buan warikunni mata isani mana amanta ke satti galfatani biyadi guda forade manida agar sisto wanjiru fakkenyaf ummani muslima gafa aftira adawai maskarat ratti adem sisachu daf demu lola adda akaka yali tokotoko tasani turan sanira kan kai qamoni nagenya gafa wan san dabsisu fula marsariti isani tiratti warri walda kulkullota ofin jedan kun namni kam yu sene lalu indanda fula isani tiratti tarkafin motumman hatattama mana amantati rahate kuni sirrida si achifu edon kuni kan mana amanta kana qofafi qofa tawisa bekamu qabayani marsariti awasa isani tiratti basad ammoni asratti lalu qamnu tokkoma mana amanta san doho godatani walitti bute amanta fidani ummata muslimati fi ummata kristiana walitti busanito biyatana digani akuman silasin jedesan motumma ce umsa umuda war doksa dande mani war kun gama biratin wani san jedan kessa paragrafi isa durati ratti mal jeda bara 1950 ra kase mana amanta kan ratti rakkon adda gifamatu turus amma manni amanta yo sanjal qabde garmale amma gara godan satitti demte jirte bara 1950 mafarra kase kanjedu kun mal agar sisa kanjedu san yo kafni wayya jarri kuni warra da istito ta sirna feudali ta usani ta garsisa sirri feudali san yas wan ku fejjecha warra siso dagashi fi siso naqashi warra jedaman warra qote bultota keñ hufna la farra fudatani of jiratti galchani dafqa qote bula nyaacha bahan warra da isito ta isaniti la lamun indanda chiratti injirecha kanaf ammas wonni asiratti lalu qamnu tokko warri duguma quqam amanta qaban imma kana cirisani lalu qaban an akkanam tokko akkanam hordofa amanta kanat ta ittile dubbachu nandanda gamratin akkabiyatti yolaltummo namonni akkana garen fin taleyin akkana kunni mana amanta ke satti man e fatanito ummata walitti busun qaban ummata walitti bus manni amanta kalesa gafa ummani eddu adda titti gubatu manni amanta eddu adda titti gubatu gafa ummani duguma ke kristanumma isaatini rakkon adda irragau e saturan wogota diddami torba e saturan isan gafa ummani qasitti dararamato turisan gafa mo papasin kun asi biya alatitti ari amansan e saturan sirna kana ke sabar manni amanta kuni qapasin ala dufeto garanatti kan gal kan tasgabbaayecha echa turan gafasan mata isani doksataniti miti achi ke sa kan turan malif akata kanan demaniyo kan jettu nanne amalle jiddu gal isani tokkof tokko malif motumma nu itti amanni male malif motumma nu filanni male malif wanu jenni male ta kan jedan warra amanta bakkambuni asratta kawni kunna qaw warra amanta orthodox tawado bakkambuni garumata isani amanta orthodox tawado ke sa galfatani amanta le kan fayyan fe ifi fayda isani qofa olantuma isani qofa mirkanesu kan barbadan fin taleji sabata warata
kintali ki saba warata anid tolega ya ready tari waldane kulkullo ta kun mana sagada kana fi o kibatas kare ta wad orthodoxy tv ol magari urani lu kun wan ram fatamu miti ak sagantan lallabi wangela kun yero man amantati angara barsi sanqabnet kaka samata saiti ne ka urduftod man amantati kun akasan tajajila wangela argatani fi gumacha guddana mota gudanida kun wa irafata mutumiti bakka garagaratmo gurma wudani man sagada bataskare rusan ijaranis argamera wa garagara gudanif kun garida kun wani sai rae gamuda kuna enyu yu halun dandaw har agar want fe kunu mo want guddato ko tayto ko manni duguma kalesa e motuma jijira e motuma ne kone ga jijira me bod rakonto ko to ko mulataniru harage ke sette kristano nadde bali mi damaniru asgara arsibale kana ke sette si duwa chalo jini wal qabate nam marfame bo jware jini wal qabate kristano tara mi dangere kun wana la mudandaw mi te chada kana mo motuma sa ka motuma fana boyetar kan fifu da charger kamnun dum tu balale fa charger in makara charger garu wantisan harda batas kan kuni godan sarra jirt jedan kun intentioni wan karagef ke saqab qaw waldan kun da ya da bara ku da sagal sadde ta man ke sakadin hunda e ga hunda e bodde daraba e batas kan da ragay bar ku da sagal sagal ta mitor ba filanno jini wal qabaten yadanna jimmatu wanta lubu ni gafa san kalaman bataskan ni gafa shin gubatte walda tin kuntu tetti gafa san afan to ko fan to ko tesinjen gafa kannona mana amantatti ala abuna morqorios akabiya godananta abumne patriarkin duran turani abuna paulos gafa do ni garangotu fan man walda tin kuntu tetti gafa monoxoni asit stefanosit gafa san ajjefaman waldatin kunturteti gafa mana man take sa obogetacho asafafa akabar badan galani tigafa tamanum neti kadruani kan turechal akabar bade gari gafa ni papaso ta gafa ni sikaya gar sisa turi waldatin kunturteti wata kata badu kadu batin betu ise daf mujateti kan jiracha turtechal har gudan safi abul murqorios fani biyetti galani sodo sin bakalama tore tokkota e darar mana wanta tera tra wachatu gramotu mat abate kunjechun rakkota ko to kuna madara rawota bajira chumiti rakko suni morakko biyat rakko mana amanta ta wadi ortodoxi fe ko famiti muslima ras gajira kampra ras ga akabiyat ummatun dar gar sabab garas ra demokrasi chowa chade majeru jechada mal jechu damma godan sarajira jechun kuni tari waldan kun ergama siyasa kan bra of kesa kabti indijedu gafi gudata ajechada tari waldan kun akuma humno nifin tala yito kotok siyasa ummata etiopia maraf infayen ummata etiopia mara qofamni sababa kabune rajidan sanaf kan infayen sanan oxrad ani seni star kan fachi super badeti indijedu iti adamu qaba bayzo motumman mana matatti kan bala gudda ke sabasera am motuma doktor abiy ahmed etu doktor abiy ahmed fan ke sagalu batani ti wayen imma manalubuma oromia ko orthodoxy millera kutu afture orthodoxy bakkala mat se chapsufture motuma ke sagale ti kan wante ta zgabes male akaka amet akale lifamet ak of jaram sanet yonesra orthodoxy bakkala mat chitte tur jejjala kana hunda motumma gochajiru akkawan motumma kolani akkawan motumma orthodoxy jargun barbab jedeetti fudatani dubbachu kun mal ramadde nejenne kuwa baran qabu wani isuma marge majenne isuma yero humno ni fintala yibiye digu afsocha ajranif bubaa kenu fenata sunin dandama kunimmo angabi digamun bi digamuna manna waldara bambar bade ne digame waye ka dura dubanne rajechada manni bi ya baka yorobi jiraate da ka waye imma democracy kan dubban waye imma filanno kan dubban iga karma o jiwol kapsi je gababu matme kuyan filanno saatin kenye tumo umar wajira studio no tube saru kuyan te cardi filatu ma fudatan harato mura mera iga kaitadi mugara filanno tidim
me gabamat ergajetu ene qabate deika to kusinkena sanuman tmura ani sanindura wanto kudbachun barbada umman kenya agefatoni kenya sakabekan warri walda kulkulota jedan kun fela fula marsariti awasa isan rasenani to alala wan papasichi jed isan fakenya afan ingilifatin barresani to galakisani kana jechun malif wan katasani barresan even afan amarifatif wo kana afan romifatin barresini namonni akumandura sinjede mata isani achike sa hunda jechu miti by the way akuma seladubatte wan isan biya amanta kana fis olenju namonni fintaliyin achike sa senani wan kana rawatan jirani umman kenya kana rabarachu qabada kana mbraya filanu dano laqabate to wan jiru kana atidubatte wan tidabalu injiru kana e gaur duftota saganta kenya qopi argada getti kenya guyara asmaratu murre jirra qopi le isa tafani welin turtigari